Yaa dargaggoo jedhe, yaa warra mataa gurraachaa jedhe, yaa warra rifeensi gurraachaa biqilee bareedu. Midhaan tokko facaasanii isaa akkamitti tariiree lalisee biqilaa jiru, dhibeen, dhukkubni, musiibaan dhuftee yoo tuyte, mataa keessa rukutte, midhaan sun maal tanaa himaa? Ni bada jedhanii osoo bilchaatee bakka hin gahin, osoo gaaree biqilee gugee gaaree, ni beektanii afaan isinii galama afaan, biqilee gaaree osoo bakka haamaan gahin karaatti cituu danda'a jedhu. Akkasuma warri dargaggeessaa haga gaafa dulloomnutti duuti nutti hin dhufti jettanii warri yaaddan akkuma midhaan saniitti of laadha. Yoon akkana jedhu manguddoonni xiqqoo gagammaduuf taanaan nuti warra umurii dheerate jedhanii. Ayyuha shuyuukhu jedhe, manguddotti illee harka qabe. Midhaan tokko biqilee lalisee gaaree bilchaate gaaree wayita addaate maaltu itti dalagama jennaan, qaaluu yuhsad, ni haamama jedhanii. Keessan immoo haamtuu malee wanni isin biraa hafe hin jiru jedhee malakul mawti dhufe. Warra mannahaara aakiraa seenee konkolaataa du'aa eeggataa jiru jechuudha, mannahaara aakiraa seenee. Warra arriin irraan baate jechuudha. Qabxiin kun wanni an kaaseef, irra hedduun namni biyyaa yaa'u gabrummaan biyyaa baaftee, gabrummaan mataa isaa biyyaa baaftee, rakkatee dhimma maatiitiin bakka seenuu dhabee, cinqamee rakkoo mataa isaa ta isa malee rabbiin malee isa malee namni biraa beekuu hin dandeenye biyyaa bahu. 100% keessa 90ni dargaggeessa moo manguddoo? Dargaggeessa biyyarraa yaa'a. Dargaggeessi kun wayita biyyarraa bahu dadhabinaa fi hanqinaa fi mucucaa fi dogongora isaa qabatee akkasumatti ba'a. Jabeenya isaallee qabatee akkasuma ba'a. Gaafa biyya jiru maatii ofirra sodaatan, gosa ofirra sodaatan, akkasii gaafa biyya jiru dargaggoota beektaa jidduun isinii baya, ijoollee farshoo dhuyduu magaalaa keessaa walitti qabee ogeessi wayii guyyaa wayii gorsa kennaaf jedhee bakka takka walitti qabee fidee, haayilaandii lama, takka bishaan itti guutee, takka immoo farshoo itti naqee, raammoo xixiqqoo lubbuu qabdu lama fuudhee, ta farshoo san keessa dhufee, ta bishaanii san keessa illee buuse. Raammoon ta farshoo keessa buute akkuma gabbuuteen duute. Ta bishaan keessa buute gangalattee taphatti. Farshoon dhiibbaa namarraan qabaa barsiisuuf hin. Achii duriyyee dhabee ijoollee walii qabee, inni duriyyee walii qabee ba'a. Harka baasaatii asirraa maal barattanii jedhee. Jennaan tokko harka baasee, "Sheeka, wanni asirraa barre," jedhee, "namni farshoo dhugu garaa isaa keessa raammoon hin jiraattu." Diraamaa harkaa gube, fiilmii inni qopheessee dhufe. Dur inni namni farshoo dhugu akkuma raammoon farshoo keessa buute duute sanitti namni farshoo dhugu du'aaf inni yaada darsii kana kennuu barbaade. Jennaan inni immoo namni farshoo dhugu garaa isaa keessa raammoon hin jiraattu jechuudha dheedhaan. Guututti fiilmii harkaa gube. Fiilmii namtichi qopheeffatee dhufe harkaa gube. Dargaggoota jechuun warra sammuu isaa yaada gara sadii afur ilaaluu danda'u sammuun isaa. Sammuun isaa banaati. Dargaggeessi gaafa biyyaa bahu yoo rabbii tokkocha ta'e malee wanti inni ofirra sodaatuu fi ofirratti abdatu jira. Ofirra ilaalu tokko jira. Yoo illa Allah, rabbii tokkocha ta'e malee wanni inni ofirra ilaalu hin jiru. Garuu asitti waatu malee barri bara teknoolojii ta'e, barri bara social media ta'e, wanni ati dubbattu hojjettu guutuun ganda ati keessaa baqatte san dhaqaa jira. Ati imaaraatiin teessee viidiyoo waraabda ta'a tarii. Asitti maatiin sun hin jiru, gosti sun hin jiru, ummanni sun hin jiru miti. Garuu biyyatti ganda ati keessaa baate sun akkasitti qaanfatu jiru yookiin akkasitti ittiin boonu jiru. Hojii ati gaafa achi jirtu qaamaan hojjechuu dandeessu asitti illee achi as teessee achitti hojjetaa jirta. Hin hafne jechuu laal, situ jasada keetu biyyaa ba'e malee yoo waan biyya boonsu, maatii kee boonsu, haadha abbaa kee mataa ol qabullee hojjette, achitti ittiin boonaa jiran haadha abbaa kee. Ilma kiyya jettee haati, mucaa kiyya jettee haati ittiin dhaadatu jirti hojii gaarii ati sii dabaltu. Hojii gurguddaa gaarii dalagaa ijoollee biyya keessa biyya alaa jirtu. Waa warri keessaa tokko hojjechuu hin dandeenye. Isin namni gaafa lammiin beelofte isinuu qabdanii waan qabdanirraa hargufattanii Booranaan dhaqqabattan, Baalee fi Arsii dhaqqabattan. Isin namni gaafa ummanni achi cabee miidhamee sagaleen isaa ukkaamamu sagalee taataniif isinii galatooma. Rabbi isin haa galateeffatu. Nyaanni gurshaa takka fuudhaa takka ta'ati fuutee aayyoo Baalee keessaa beelofte, Boorana keessaa beelofte san shilingii tokkollee ma harka keessaan qabaanne gurshaan ati birriin ati asii ergite achi keesse hin battu. Wallaahi lafa hin battu. Har'aaf xiqqooma wahiira rakkatta malee guyyaa tokko Rabbi jazaa sii deebuu ta'a. Jiddumaanuu nama gaafa ummanni keenya beelahee nuti bitaa mirga fiinee dhamaanee waan fuunu wallaalle abshiraa natu isinii jira jedhee meeshaa harkaa qabu hojii bareedduu hojjatee 2,000,000 halkan takka guuree nutti erge Nasrii Aanolee naa galateeffadha. Allahu Akbar. Isaa fakkeenya jalqaba namni nu dhufee isaa fi tokko lamaa miti ijoollee Kaahiroo, ijoollee Sacuudii, ijoollee Keeniyaa, warra Awurooppaa, Ameerikaa xiqqoo gara duubaa kana jiranii warra Awurooppaa fi Ameerikaa. Warri gaafa namni waa miidhamullee waan qabu harkufatee gabbahuunis duniyaa tanarratti wanti rakkoo jedhame takka jiruu teessan hin seenin. Wanni rakkoo jedhame jiruu teessan hin seenin. Wanni musiibaa jedhame jiruu teessan hin seenin. Dargaggeessi hojii kana dalaga. Dargaggeessi utubaa biyyaati. Utubaa biyyaati kama dhugaa utubaa biyyaati. Dargaggeessi teessoo mootummaa biyya keenya bor ni dhaala jedhee uummanni abdatullee dargaggeessuma kana. Mihraaba sheekotiin irraa khutbaa gootullee namni bakka sanii buufanna jettee sheekotiin abdatullee dargaggeessa kana. Namni asii galee biiroo 30 fi 40 fi gosa isiitiin keessa taa'ee biyya san mataa ol qaba jiruu irraa jijjiira jettee biyya abdattullee suma kana. Dargaggeessi akkuma Nabi Muhammad jedhan sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudghah, qaama namaa kana keessa kutaa foonii xinnoo takka jira jedhe Rasuulli, yoo isiin sun achii badde, achii xuroofte, achii xiroofte, achii dhukkoofte, achii dhoqqoofte, qaamni guutuun isii faana badu jedhe Rasuulli, isii duuka caccaba, qaamni guutuu isii duuka badu jedhe. Kutaan foonii sun yoo achii toltee urgooftee bareedde, qaamni guutuun miilarraa qabee haga mataatti isii faana tola jedhe Rasuulli. Qalbiidha jedhe Nabi Muhammad, waan biraa eegina miilaa miti, qalbiidha jedhe. Hawaasa keessattis dargaggeessi akkasi. Hawaasa keessatti dargaggeessi gahee qalbii qaama keessaa taphatu taphata. Dargaggeessa dhimmi biyyoomaa mataa isaa sochoosu. Ka ummata kiyyaaf maal ta'a, maal godha ummata kiyya? Amala har'a bade kan akkamitti qulqulleessa? Ummata faca'e kan akkamitti waliin qaba? Akkamitti waa baradhee ilmaan kiyyaaf fakkeenya ta'ee dhaloota kiyyaaf seenaa hojjedha jedhee dargaggeessa akkasiitiin biyyi guutamte taanaan biyyi sun guddachuu fi lalisuu fi fuuldura tarkaanfatuu isin gaafate. Gaafa dargaggeessi gad deebi'e immoo inni kaleessa Liibiyaa bane, dargaggeessi kaleessa Liibiyaa dubbadhu irree dargaggeessaati. Ka Istaanbul magaalaa Turkiyaa bante irree dargaggeessaati. Kan toohida ifaa toohidaa qabatee dukkana shirkii duniyarraa qulqulleessu dargaggeessa. Dargaggeessi kaleessa hojii dhadhaa, hojii bareeda dalage sun har'a gad deebi'ee social media, TikTokiin, YouTubeiin mataan isaa sakaalame taanaan dargaggeessa kufu beeki. Dhaloonni irraa sabbaraa beeki. Tokko qabxii kana. Dargaggeessi wanni isa kararraa maysu, baaburri tokko hadiida isaarra osoo deemu wantoota kararraa maysu jira. Sayyaaraan tokko osoo deemtu balaa konkolaataa baay'inaan maal irraa argama? Kitaaba tokko dubbiseen ture. Balaa konkolaataa bakkuma sadiirraa dhufa jedhan balaa konkolaataa. Hanqina konkolaataa, hanqina shufeeraa, hanqina karaati. Sadan kana keessaan baha balaa konkolaataa. Hanqina karaa, hanqina konkolaachisaa, hanqina konkolaataati. Sadan kana keessaa tokko cabutu konkolaataa cabsee kararraa darba. Kararraa bahuun. Lubbuu biyya meeqaa galaafatee, qabeenya galaafatee, lubbuu kasaarsa. Wanni dargaggeessa kanarraa ba'asu tokkoffaan haadhaaf abbaan ganamaa wal xalaaquudha. Waan xalaaqni ilma namaatti dalagi. Waan haadhaaf abbaan bultii diiguun ijoolleetti dalagi. Har'a bobohuma qofa laalaati. Boboha har'a gisee jecha lamaa sadii olitti deebisan san qofa gabaabsi akka huccuutti maxxanii sanuma of laaleeti. Bor ilmoon tee azaaba akka isiin dhandhamuu deemtu. Irra hedduun ilmaan haadhaaf abbaa wal xalaaqan, bultii isaanii diigan, ijoolleen milkooftan jirtu, irra hedduun isi ijoollee kasaarti. Xalaaqni maatii qofan diigu, gosa diiga. Biyya diiga xalaaqni, haga sadarkaa biyya diiguu deema xalaaqni. Shayxaanni ganama lafti bariite hunda, jedhe Ibliis, Rasuulli, hojjettoota bobbaasa jedhe Nabi Muhammad. Ganda kana garas deemi, ati garana deemi jedhe, bitaa mirga ardii tanaa shayxaanni bobbaasa jedhan. Shayxaanni kamuu hojii isaa dalagee galgala gabaasa galchuu dhufa jedhe Rasuula Rabbi hime bara. Ibliis tarii agar'aanne jiraachuun mala, wallaahu a'lam. Arshiin sireen isaa bishaan bahraa gubbaa jirti. Bahra kam akka ta'e hin beeknu garuu. أرى عرشا على الماء ذلك عرش إبليس. Rabbitu duraan sireen Rabbi arshi eessa turte? وكان عرشه على الماء, bishaan gubbaa turte. Ibliisillee Rabbi fakkaachuuf siree isaa fuudhee bishaan gubbaa kaa'e. Waan xixiqqoo dalagaa bara. Rabbi fakkaachuuf. Ganama hunda galgala wanta galtuu shayxaanni ati maal dalayte jedhaa jennaan, ani ijoollee nama walitti buusee, ganda walitti diree, wal lolanii, wal cafaqanii, dhiiga dhangalaasee dhufe. Ati maal hojjenne deebi jedhaan Rasuulli. Ati hoo? Ani gosa akkanaa walitti buusee, wal cirsiisee, addaan yaasee jira dhufe, maal dalayte? Shayxaanota hojii dalagan keessaa kan ulfinaa fi kabaja Ibliis biratti argatu isa kami beektu? Jaarsaaf jaartii walitti buusee, mataa isaanii bakka lamatti, jiru isaanii bakka lama adda baasee dhufe jedhe. Kootu, situ hojii gaarii dalagee jedhee siree ofii bira kaa'ee jedhe Rasuulli. Wanni haga xalaaqatti ariifatina. Erga Rabbi ilmoo isin jidduu kaa'e, erga Rabbiin foon garan harkifatu, foon bar walitti dhaabate, ilmoo jechuun qalbii ta'e fuutee jasada biroo keessa kaa'u jechuudha. Ilmoo argachuu jechuudha. Qalbii ta'e, namni qalbii ofii dhiisee deema. Rasuulli ilmoo irraa wayita haasa'u maal jedhe? الولد مجبنة مبخلة محزنة. Rasuulli ijoolleen donya nama gooti jedhe, bakiila nama. Ka dura osoo ilmoon argatiin gadi naqee kennu, gaafa ilmoo argate mucaa kiyyatu beelaa jedhee irraa gadi sukkuumee, birrii 100 achi qabee, maal qabee, 50 achi qabee, birrii 10 harkisa. Akkasiin lammaffaan الولد محزنة, yaaddoo nama buufti jedhe Rasuulli. Mucaa inni gola san jiru, ati goluma kan as teessu way siree irraa garagalan mataa si garagalcha. Biyya biraa deemu miti, siree irraa garagala. Akka waan atummaan qofti eegaa jirtu Rabbi dheenee wayii. Akkasitti nama taphataa beek sheexaan illee, jaalalli ilmoon jira garuu sadarkaa sana of ciqquun sirrii miti. الولد مجبنة jedhe Rasuulli, looyinallee nama gooti jedhe, nama gadhee waa sodaatu. Ka dur bakka hunda utaalee irraan zallalee haxii gubbarraan ta'u, gaafa ilmoo argate mucaan kiyya yoo an biraa tare eenyutu bakka bu'an dubatti harkifatanii jiru. Xalaaq. Xalaaq. Wanni ilmaan diige, biyya keenya diige. Har'a xalaaqni hojii laaftu, waan kalimaa lamaa sadii keessatti daaraa wal godhanii adaaba boru. Yoo arbi lama wal lole ka jidduutti caccabu eenyu? Maal jedhu? Sanbalee ciitatu jidduu caccaba Oromoo. Akkasii yoo arbi lama wal lole ciitaa lafa jirutu jidduu caccaba. Haadhaaf abbaan gaafa duula walirratti banan ka azaaba san dhandhabu. Rakkoo san dhandhabu. Mucaa ganama abbaa bira hin jiru, yoo abbaa bira inni dhaqu haati garan harkifti. Yoo inni haadha bira dhaqu haati garan harkisa. Jidduu kanatti mucaan maal ta'a? Madrasaa takka jira, maqaan isii مدرسة الشوارع. Madrasaa karaa gubbaa jedhanii, madrasaa karaa gubbaa. Jidduu sanii osuma asii achi fiigu madrasaa karaa gubbaatti hafa mucaan. Tokko wanni dargaggeessa ganamarraa balleessu, miila cabse, hamilee cabse, uffatee uffanni isarraan bareedu, ilmaan haadhaaf abbaa wal xalaaqan. Baratee akka ijoollee namaa barumsa gara gaarii hin baratu. Xalaaqa ariifatuu kasaaraa guddaa. Rabbi isin haa baraaru. Maatii keenya ka wal lola Rabbi walitti haa baasu. Aamin jedha. Lammaffaa ilmoo wanni ijoolleetti kararraa kaasu, kararraa maysu, hiriyaa fokkataadha. Wanni hiriyyaan dalagu, hiriyaa dhageessaa deema beekta, haga kaatimaa si balleessuu deema. Abdul Muxalibii, Nabi Xaalibii namni kaatimaa balleesse. Eenyu kaatimaa balleesse? Hiriyyan kaatimaa balleesse. Beeku gaafii si gaafadha. Hiriyoota wal jaalattan ka qabdu kan walitti qabimee gaaf tokko taa'e fakkan xiinxalime. Hiriyoota kana wajjin guyyaa qiyaamaa ka'uu feeta? Asiiwwan gaafadha. Hiriyoota qabdu kana dhuguma imaana isaanii itti amantee, jabooma isaanii itti amantee, guyyaa qiyaamaa warra jannataa ta'uu itti amantee isaanii wajjin qiyaamaa ka'uu feeta? Hin feeta? Hiriyaa keetii jechuudha. Nama sirra salaatu har'a filadhu jedhama. Nama sirra salaatu. Akkamitti? Live hin cufne garuu. Hiriyyaa har'ati godhatteetu janaaza keetirra dhaabbata guyyaa kun. Yoo hiriyyaan kee nama gaggaarii ta'e janaaza keetirra dhaabbatu eenyu? Namni janaaza keetirra dhaabbatu eenyu? Gaafa duuti amma Rabbi kaatimaan haa tolchu hunda guyyaa tokko nu geeggeessa Rabbi duniyaa kanarraa hin kaana. Gaafa ati duute eenyu akka sirra dhaabbatu feetaati? Ulamaa miti. Namoonni gaggaarii yoo har'a akkas godhatte har'a situ filataa bari nama janaaza keetirra dhaabbatu har'a filatte. Karaa gabaabaa. Hiriyyaa saambusaa wajjin nyaatteef karatti dhufte juusii wajjin dhugdeef yookiin chaatii waliin gootee isa barattee hiriyyaan godhate. Hiriyyaan miizaanni isaa imaana. Hiriyyaan miizaanni isaa hordofaa Nabi Muhammad ta'u sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko dhufanii Abi Xaalib abbeera Nabi Muhammad. Rasuula Rabbii fakkaata fuulaanii Nabi Muhammadii wal fakkaatan hin bareedan. Gosti Rasuula Rabbii hundi bareetti fuulli isaanii. Rasuula Rabbiitu bareeduma cinaa isaanirraa dhaalan kan Rabbitti kenne jedhu osoo jiru. Ciise siree du'aa Abi Xaalib. Yaatee dhufte Abi Jahli faatii Abi Lahab fa'a. Mujrimoonni Makkaa qoree afaa'i jawweeleen Makkaa yaa'ee dhufe. Nabi Muhammad asiin taa'an jalla asiin teesse. Yaa ammi. Hagam qabdi chaarjii teessan? Qul.